Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 oduu har'aaf qindeeffannee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Oduu wajjin an Mahadi Abdul Basit. Godina Wallagga Lixaa aanaa Boojjii Dirmajiitti humnoota mootummaa uummata nagaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdu jechuun manneen fi qabeenya jalaa mancaasuu jiraattonni himatan. Kana malees ilmaan keessantuu waboo waliin jira jechuudhaan hidhaa fi dararaa irratti raawwachaa jiraachuu jiraatan bilbilaan dubbisnee Oromiyaa 11tti hime. Guutuu oduu kanaa Gammachiis Magarsaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Godina Wallaggaa Lixaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo nyaachiftan maqaa jedhuun waraanni mootummaa manneen uummataa gubuuf hidhaan nama dararuun hammaatee kanatti fufee ta'uu jiraattonni himatani. Miidhaan humnoota mootummaan geessifame kun godina Wallaggaa Lixaa aanaa Boojjii Dirmajii ganda qonnaan bulaa Lataa Boobinee jedhamu keessatti kan raawwate ta'uu Oromiyaa 11 jiraattota miidhaan irra ga'ee bilbilaan dubbisuun mirkaneesse. Namoota manaaf qabeenyi guutuun jalaa gubate keessaa jiraataan bilbilaan dubbifne akka nuuf himanitti amma dura ilma keetu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira jedhuun badii tokko malee baatii ja'a oliif hidhaan kan dabarsan yoo ta'u turtii hidhaa dabarsan keessatti qorannoo waboo gargaaraa jirta jedhuun akka malee dararamaa eega turaniin booda baatiiwwan dheeraa booda akkasumaan kan hiikaman ta'us nutti himani. Kun kanaan osoo jiruu wixata dabree loltoonni mootummaa duula sakatta'iinsa waboof bakkichatti bobba'an manneen kuusaa midhaaniif mana loon keessa jiraatan itti cufuun ibiddatti qabsiisanii kan jalaa barbadeessan ta'uu jiraataan miidhaan irra ga'e kun Oromiyaa 11tti Jiraatan kun hojii qonnaan lubbuu maatii hedduu kan jiraachisan ta'uu kan dubbatan qabeenyi isaan horatan cuftii eega ibiddaan jalaa dhabame booda ofii isaaniitiin lubbuu kan baafatan ta'us nutti himani. Humnoota hidhattoota mootummaan qabeenyi isaanii jalaa gubachuun booda godaansaaf kan saaxilaman ta'uu dabalatee yeroo ammaatti bakka qubannaa dhabuun ilmaan isaanii guutuun jalaa facaanii kan jiran ta'uu fi miidhaa xiinsammuuf kan saaxilaman ta'us dabaluun nuuf himani. Walumaa gala maqaa waraana bilisummaa Oromoo gargaartan jedhuun aanaa kana keessatti namoonni hedduun hidhaatti guuramaa kan jiran yeroo ta'u duulli ajjechaa fidhaa akkasumas qabeenya uummataa barbadeessuun aanicha keessatti geessifamaa jiru daran waan hammaateef hawaasni Oromoo biyya keessaaf ala jiru sagalee keessaniin akka nu dirmattan jechuudhaan ergaa isaanii dabarfatani. Hidhattoonni mootummaa barattoota Oromoo kan barnootaaf deemaa turan irratti reebicha hamaa raawwachuu namni nuti bilbilaan dubbisne Oromiyaa 11tti hime. Barattoota miidhaan irra qaqqabe keessaa tokko akka jedhutti osoo gara yuunivarsiitii Jijjigaa barnootaaf imalaa jiran hirnaa irratti reebicha isaan irratti raawwachuu fi hidhuus hime. Guutuu gabaasa kanaa Daraartuu Shaamii akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Kutaalee Oromiyaa keessatti hidhaa fi reebichi humnoota mootummaatiin raawwatamu kan duraanii caalaa jabaachuun gabaafame. Guyyaa kaleessaa barattoota godina Harargee Lixaa magaalaa Bordoddee irraa gara yuunivarsiitii Jijjigaa barnootaaf deemaa jiran irratti magaalaa hirnaa bahiinsa irratti humni addaa konkolaataa keessaa imaltoota hunda gabbuusuudhaan waraqaa eenyummaatii fi moobaayila keessan fidaa jechuun ijoollee barattoota alaabaa ABO maal bilbila keessan keessaa gooti isin shaneedha jechuudhaan konkolaataa keessaa gabbuusuudhaan reebicha cimaa irratti raawwachuu barataan achirraa bilbilaan dubbifne Oromiyaa 11tti hime. Akka barataan achirraa dubbifne jawutti maqaa sakatta'iinsa jawuun doorsisaa fi hidhaan reebichi qaamota mootummaatiin lammiilee nagaa irratti raawwatamu cimuu eeruudhaan guyyaa kaleessaatis konkolaataa uummataa karaa irratti qabuudhaan namoota konkolaataa keessa turan hundaa'u gabbuusuudhaan waraqaa eenyummaa keessan fidaa jechuun uummata nagaa akka doorsisaa turan dubbata. Namoota konkolaataa keessa turan keessaa barattoota lama Saaladdiin Aliitii fi Caalaa kan ja'aman humnoonni mootummaa qobaatti baasuudhaan erga waan isaan qaban irraa saamaniin booda bilbila keessan keessatti alaabaa ABO arkina jechuudhaan fuudhanii akka hidhanis hima. Erga halkan edaa mana hidhaa keessatti reebicha cimaa irratti raawwatan booda ganama arraa akka gadhiisan kan himu barataan kun dargaggoon Caalaan reebicha cimaa irratti raawwatame irraa ka'uudhaan yeroo ammaatiis hedduu miidhamee waan jiruuf mana yaalaa jiraachuus dubbata. Gara yuunivarsiitiin Jijjigaan deemee jira yeroo sana. Erga lafatta galii booda mattaagaa nu gaafatanii itti kennee silkii moobaayilaa narraa fuudhanii kan booda erga fuudhaniin booda ni ilaalanii maamila fayyadanii moo keessaa namni tokko alaabaa ABO'tiin kan irratti hidhateetu jira. Kana booda maaliif wanni kun maaliif ta'ee jedhaniituma na cafaquu jammaranii gadaana cafaquu jammaranii gamboo na tumanii na bu'anii waan an qabu saagan maallaqa filanii taa'an kan booda fuudhanii waajjira nageessanii. Walumaa galatti haalli nageenyaa guutuu biyyattii keessa jiru akka malee hammaachuu fi sodaa nageenyaatiif jecha uummanni bahee galuuf rakkachaa akka jiranis hima.
Akka dhaamsaattis kan dhaammate barataan kun yeroo ammaa guutuu Oromiyaa keessatti maqaa waboo isin keessa jira jechuun uummata nagaa hidhuu fi reebuu ajjeesuun akkasumas saamuun akkaan jabaatee waan jiruuf qaama rakkoo kana itti himannu dhabuunis rakkoo guddaa nutti ta'ee waan jiruuf Oromoonni biyya alaa jiranii fi biyya keessa jiran tokkummaadhaan ka'ee yoo falmate malee rakkoon kun kana caalaa hammaachuu akka danda'u hima. Itoophiyaatti hundeessituun dhaabbata guddisa daa'immanii fi gargaarsa namoomaa Dr. Kabajaa Abbabach Goobanaa du'aan addunyaa kanarraa boqotan. Mazar Tereezaa Afrikaa jedhamuun kan beekaman Aadde Abbabach Goobanaa hospitaala Paawuloositti osoo gargaarsa yaalaa irra jiranii kaleessa ganama lubbuun isaanii darbuun baramee jira. Roobdee Sabsib bal'ina oduu kana akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Harmee nama hundaa jechuun isaan yaamu Itoophiyaa wiirtuu daa'immanii maatii hin qabne yeroo duraaf hundeessaniiru. Waggoota 40f hojii kana hojjechaa turan Dr. Kabajaa Aadde Abbabach Goobanaa. Dr. Kabajaa Aadde Abbabach Goobanaa guyyaa kaleessaa du'aan umrii isaanii waggaa 85tti boqachuun isaanii gabaafame. Aadde Abbabach ji'a tokko dura koronaa vaayirasiidhaan qabamanii Finfinnee hospitaala Paawuloositti yaalamaa turuun isaanii ni yaadatama. Dr. Kabajaa Aadde Abbabach hospitaala Paawuloositti yaala argataa akka jiranii fi itti wayyaa'aa akka jiru gabaafamee ture. Kaleessa ganama dhaabbanni haadha kanaan hundaa'e akka beeksisetti harmeen kumaatamootaa jedhamuun kan beekaman Dr. Kabajaa Aadde Abbabach Goobanaa ganama kaleessaa du'aan boqotaniiru jedheera. Laphee nama cabsa harmeen dinqiin ardii keenyaa Maazar Tireezaan Afrikaa Dr. Kabajaa Abbabach Goobanaa du'aan boqotaniiru jechuun dhaabbanni Agoo Helmaa beeksiseera. Dhaabbanni harmeen kun hundeessan Abbabach Goobanaa Children Care and Development Association Agoo Helmaa jedhamuun beekama. Dr. Kabajaa Aadde Abbabach Goobanaa naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Salaalee bakka Shabal jedhamutti akka lakkoobsa Itoophiyaa bara 1928 dhalatan. Akka seenaan jireenya isaanii agarsiisutti maatiin ijoollummaa isaanii ganna 10tti fedhii malee erga heerumsiisanii booda gaa'ila dhiisuun gara magaalaa Finfinneetti baqatan. Aadde Abbabach hojii daa'ima guddisuu kan eegalan akka lakkoobsa Itoophiyaatti bara 1973 Bataskaana Giishan Maariyaam jedhamutti kadhannaaf kaaba Itoophiyaa deemuun osoo deebi'an hongee yeroos tureen daa'ima haati irraa duute harma reenfaa hootu erga arganii boodadha. Wayita achi deebi'anittis daa'ima haalaan miidhamtee fi haadha duute cinaa turte arguun bira darbuun hin dandeenye. Kaasanii dhoksanii daa'imattii baatanii gara manaa fidan jedha seenaan harmee kanaa. Boodarras daa'ima tokko biratti ida'uun maatiin Abbabach akkasitti guddachuun waggaa tokko keessa daa'imman 21 ga'an. Dhaabbanni isaan wayita sanatti hundeessan Itoophiyaa keessatti bakka guddifachaa daa'imman abbaa fi haadha hin qabne isa jalqabaatii jedhama. Akka seenaan haadha kanaa ibsutti ofii isaanii gaa'ila ijoollummaa baqachuun mana maatii isaanii irraa baqatanii kan turan harmeen kun daa'ima guddisuuf jecha qabeenya isaanii dhabuurraa kan darbe bultii isaanii diiguuf dirqamuullee seenaan isaanii ni ibsa jechuun BBC'n gabaase. Dadhabbina isaaniif kabaja hojii isaaniif beekamtii kennuun badhaasa Dr. Kabajaa Yuunivarsiitiin Jimmaa akka lakkoobsa Awurooppaatti bara 2013 kenneefii jira. Waggoota keessatti badhaasota hedduus biyya keessaa fi alaarraa argataniiru. Magaalaa Finfinneettis dhiyeenya kana hospitaala wal'aansa dubartootaa fi daa'immanii maqaa isaaniitiin moggaafame tajaajila gosa garaagaraa kennuu eegaleera. Mootummaan naannoo Tigraay waraana dhaabuudhaaf waldureewwan gartuuwwan waraanaa naannicha keessa jiran Tigraay gadhiisanii akka bahan gaafate. Mootummaan federaalaa calqaba torbaan darbeetti raayyaan ittisa biyyaa duula waraanaaf gara Tigraay imalee ture baasuun labsii waraana dhaabuu kan labse yoo ta'u, itti aansuudhaan immoo rakkinicha mariidhaan furuuf yaada akka qabu ibsee ture. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Mootummaan naannoo Tigraay waraana dhaabuudhaaf waldureewwan gartuuwwan waraanaa naannicha keessa jiran akka bahan jedhu gaafate. Mootummaan federaalaa calqaba bara dabree irraa raayyaan ittisa biyyaa duula waraanaa gara Tigraay imalee ture baasuun labsii waraana dhaabuu kan labse yoo ta'u, itti aansuun immoo rakkinicha mariidhaan hiikuuf yaada akka qabus ibsee ture. Raayyaan akkasumas loltoonni Eertiraa naannicha gadhiisuu isaanii hordofee humnootni Tigraay magaalaa guddoo naannichaa Maqalee dabalatee magaalaalee biroos deebi'anii to'ataniiru. Baatii Sadaasaa 2020 ture humnootni TPLF buufata waraana Itoophiyaa Maqalee jiru irraa haleellaa erga raawwatan booda lolli mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti kan ka'e. Mootummaan federaalaa torbaan sadii keessatti Maqalee to'atuun injifannoo labsus yeroo garagaraatti bakkeewwan magaalarraa fagaatanii jiranitti lolli adeemaa ture. TPLF kan mootummaan shororkeessummaan galmeesse fi yeroo ammaa lola baatii 8 booda magaalatti deebi'e. Akkuma humnootni TPLF magaalatti deebi'aniin mootummaan federaalaa Itoophiyaa waliigaltee waraana dhaabuu gartokkee murteessuu beeksisee ture. Dubbi himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa yaamicha waraana dhaabuu kan mootummaan Abiyyi Ahmad yaame qoosa jechuudhaan
Rooyitersitti hime. Ibsa guyyaa dilbataa mootummaan naannichaa baase jechuun dubbi himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa Tiwiitarii irratti maxxanse haaldureewwan baay'ee kan tarreesse yoo ta'u humnoonni TPLF waraana dhaabuudhaaf qophiidha hanga haaldureen guutametti jedha. Kana malees TPLF gama dippiloomaasiitiin nuti qophiidha garuu humnootni gabroonfachuu hawwan haaldureewwan lola dhaabuutiif bitamoo ta'uu qabu jechuun akeekkachiise. Ibsichi dabaluunis humnootni gabroonfattuun naannoo Amaaraa fi Eertiraa irraa dhufan iddoo waraana kana dura turanitti deebi'uu qabu jedha. Dhimma haalduree dhaabichi dhiheesse kana irratti gama mootummaa Itoophiyaatiin ammatti wanti jedhame hin jiru. Xiinxaltoonni dhimma naannichaa hordofan garuu mootummaan haalduree dheeraa gareen Tigraay dhiheesse kana ni fudhatu jedhamee akka hin yaadamne ibsa. Lola kanaan lammiileen kumaan lakkaa'aman yoo lubbuu isaanii dhaban miiliyoona tokko ol kan ta'an ammoo qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqaaniiru. Lammiilee 400,000tti siqan naannoo Tigraayitti beelaan miidhamaa jiraachuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksiseera. Kana dura naannichatti mootummaan federaalaa beelli hin jiru jechuun dubbachuun isaa ni yaadatama. Ibsichi akka jedhutti kallattii hundaanuu deeggarsi namoomaa danqa hin qabne uummata Tigraay bira akka gahu kan gaafatu yoo ta'u kanneen lolichaan buqqaanii fi baqatan akkasumas kan qubsiifaman jedhes bakkatti akka deebi'an gaafata. Gama kaaniin tajaajilli bu'uuraalee misoomaa kanneen akka baankii fi koominikeeshinii akkasumas bu'uuraaleen misoomaa kanneen biroo bakkatti akka deebi'an gaafata. Dabalataan qaamni walabaa sarbama naannicha keessatti mudatan qoratu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin akka hundaa'uu fi kanarrattis waliigalteen akka jiraatu gaafata. Akkasumas ibsichi namootni siyaasaa fi waraana Tigraay irraa hidhaman jedhaman akka hiikaman kan gaafatu yoo ta'u kun ammoo hojiirra ooluu isaanii qaamni idil-addunyaa hordofuu akka jiraatullee ni gaafata. Manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii dhimma naannoo Tigraay ilaalchisuun walgahiiwwan kanaan dura gaggeessaa tureen addatti jimaata darbee yeroo jalqabaatiif ifatti marii gaggeesse. Bal'ina oduu kanaa Qumbii Gidaaboo akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Manni maree nageenya mootummoota gamtoomanii haala naannoo Tigraay ilaalchisuun walgahiiwwan kanaan dura gaggeessuun adda ta'e jimaata darbee yeroo jalqabaatiif ifatti gaggeesseera. Walgahii mana marichaan gaggeeffame kana irratti ambaasadaroonni hedduun ejjennoo isaanii ibsaniiru. Muummeen ministeera Suudaan ejjennoo biyyoonni Afrikaa miseensa mana marichaa ta'an ibsan akka deeggaran himan. Dhimmi har'a irratti dubbataa jirru kun karaa tokkoonis ta'ee karaa biraatiin dhimma keessoo Itoophiyaa ta'uusaa dagatamuu hin qabu jedhan ambaasadar Raashiyaa. Labsiin dhukaasa dhaabuu kallattii sirriidha. Mootummaan bu'uuraalee misoomaa naannoo Tigraayitti barbadaa'an deebisee ijaaruuf deeggarsa namummaa taasisuuf baasii doolaara biliyoona 2.5 baaseera jedhan. Dabalataanis dhimmi naannoo Tigraay dhimma keessoo waan ta'eef rakkinicha furuuf yaaliin giddugaleessummaa manni maree nageenya UN taasisu dhiibbaa olaanaa hordofsiisa jedhan. Akkasumas mana marichaatti bakka bu'aan Chaayinaa Daai Biing hawaasni addunyaa dhimma Tigraay irratti walabummaa Itoophiyaa akka kabajuuf gaafatan. Dhimmi Tigraay dhimma keessoo Itoophiyaa erga jedhanii booda Itoophiyaan dhimmicha ofii isheetiif furuuf dandeettii qabdi jedhan. Ambaasadarri dhaabbataan Hindii gama isaaniitiin mootummaan federaalaa labsii dhukaasa dhaabuu taasisuu dinqisiifatanii murtiin kunis nagaa buusuuf ni gargaara jedhan. Hindii walabummaa fi tokkummaa Itoophiyaa ni mirkaneessiti jedhan. Mana marichaatti ambaasadarri dhaabbataan Keeniyaa ejjennoo mootummaa isaanii fi kanneen biroo bifa barreeffamaan dhiyeessaniin fedhiin Itoophiyaan ijaarsa diimokiraasiif qabdu ni hubanna. Filannoon dhiyeenya gaggeeffame akka ta'uusaa gareen taajabdoota gamtaa Afrikaa gabaasuu dubbatan. Rakkoo uumameef furmaata Afrikaa irraa madde kennuuf dandeettii qabna. Manni maree nageenyas Afrikaatti hirkatee furmaata Itoophiyaaf ta'u akka kennuuf ni jajjabeessina jedhan. Mana maree nagaa kanattis bakka buutuu dhaabbataa Ameerikaa kan taate mootummaan federaalaa deeggarsa namummaa hin daangeffamne akka taasisuuf fedhii cimaa qabaachuu mirkaneessuu qabna jedhan. Ameerikaanis miseensota mana marichaa biraa waliin ta'uun walgahiin kun akka taasifamu waamicha kan dhiyeessite haalli Tigraay fooyya'insa waan agarsiiseef jedhan. Haalli Tigraay fooyya'insa kan hin mul'ifne yoo ta'e manni marichaa tarkaanfii dabalataa fudhachuuf qabaata jedhan. Waraanni Itoophiyaa Maqaleedhaa wayita bahutti biiroolee dhaabbilee deeggarsa namummaa saameera. Meeshaalee saamaman hundi deebuu qabaatu jedhan. Dhaabbileen deeggarsa namummaa kan torbaanitiin duraa caalaa amma namoota deeggarsi barbaachisu gahuun rakkisaa jira. Kun ammoo kan mirkanaa'u yoo ta'e mootummaan dhukaasa dhaabuu kan labse deeggarsa namummaa qaqqabsiisuuf osoo hin taane marsuudha jedhan. Bakka buutonni Noorwee, Istooniyaa fi Faransi gama isaaniitiin Tigraayitti bu'uuraaleen teleekoom adda citee waan jiruuf odeeffannoo gahaa argachuun akka hin danda'amne himan. Rakkoon Tigraay kan waraanaan hiikamus miti jedhan. Rakkoon nageenya Tigraay yaaddoo nageenyaa fi tika addunyaa waan ta'eef ajandaa mana marichaa ta'uun itti haafufu jedhan. Humnootiin Tigraay deebisanii Maqalee qabachuun isaanii badiinsi qaqqabeef waraanni filmaata furmaataa akka hin taane kan mul'isuudha jedhan.
Loltoonni Eertiraa Tigraay akka bahaniifis gaafatanii waraanichi Tigraay bahuusaa mirkaneeffachuu qabnas jedhan. Humnootiin waraanaa gochaawwan tasgabbii dhabamsiisan irraa akka of qusatan waamicha dhiyeessina jechuun wal duraa duubaan ejjennoo isaanii ibsatan. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 oduu har'aaf qindeeffannee qabannee isiniif dhiyaanne kanneen hangammaa turanii oduu isinitti himuun kan isin faana ture an Mahadii Abdulbaasit ture waraabbii fi gulaallee suur sagaleetiin kan na faana ture Muhammad Amin Izzaddiin ture hangama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee Oromiyaa 11 kan biroo wajjin turtii gaarii.